Joor Mohammad Tamsena dhibee koronaa to'achuuf tattaaffii taasifamu milkeessuuf lammiilee naannoo Somaaleetii buqqaafamanii magaalaa laga Xaafoo laga Daadhiitti argamaniif deeggarsa meeshaalee qulqullinaa fi eeggannoo garaagaraa gumaache. Namoonni Jawaariin bakka bu'uun deeggarsicha geessan lammiilee kanneen deeggarsi akka barbaachisuuf himanii jiru. Masarat dhaabaa namoota gargaarsicha geessan keessaa tokko. Bulchiinsa laga Xaafootti argamuutiin namoota naannoo Somaalee irraa buqqaanii laga Xaafoo qubataniif saamunaa saanitaayizarii fi akkasumas haguuggii afaanii saamunaa garaagara dhangala'oo ta'an geessinee fi Jawaar bakka buuneeti kan deemne uummanni baay'ee gammadee naannoo sanatti rakkoo hamaa keessa jiru erga raashin irraa hafe ji'a afurii ol akka ta'edha kan dubbachaa jirani. Waa'ee vaayirasii koronaa kanaan wal qabatee hubannoon hanga ammaatti mootummaanis haa ta'u qaama garaagaraatiin kennamee fi hubannoon argatanii jirani karaadhuma miidiyaatiin waan arganiin ala jechaadha. Kanaaf isaan waa'ee vaayirasii kana osoo hin ta'in nyaatanii bu'uun baay'ee rakkoo ta'eeti jira. Dhugaa dubbachuuf bishaanii fi ibsaa hin qabna. Garuu nyaata erga dhabnee ji'a afurii ol taaneeti jirra. Ashinni erganuu kennamuu dhaabee yaada jedhudha kan kaasanii. Kanaaf Jawaar Mohammad kana ni yaadatee kana nu gochuu isaatiif galata guddaa qabnaa jechuudhaan galateeffataniiti jiru. Abbootii warraa 302 kan ta'an yoo ta'u walumaa galatti ijoollee isaanii dabalatee maatiin achi jiru gara 3,000 ta'u. Uummanni kun egaa laga Xaafootti baay'ee rakkachaa akka jiranidha kan haasa'anii. Yeroo kantiibaan magaalaa laga Xaafoo aadde Caaltuun achi turtetti akka isaan gaafachaa turtee fi rakkoolee akka hin argine dubbachaa turani. Achi keessatti illee kilinika xiqqoo tokko ijaaramee tajaajila fayyaa argachaa akka turanidha kan kaasanii. Yeroo ammaa kanatti cufamee sirumaahuu gilaaviis dabalatee wanti haguuggii afaanii ogeessi fayyaa sun godhatee ittiin nu yaalu waan hin jirreef kana nuuf keessaniif galata guddaa qabdu kanallee fayyadamanii nu yaaluu danda'u jedhanii kaasaniiti jiru.